nadhibee nadhiisuu dide ulaan alaallee banaa haa ta'u kan itti ol seenan qulfiillee haa qabaatu jennu manuma shiittoo qulfii jijjiirratu hin dandeessu yaani caaltuun qulfii mana keetti jijjiirratu hin dandeessu ofirraa dhorkuu hin dandeessu namichi kun waan manni lallaa qabu hin beeku waan mana nisha go'een beeku waan tokko goone nati inni isha Ameerikaanii kan shi ummatu illaa kuttee kanaaf si barbaada kanaaf si barbaada inni sirraa elmatu barate birrii doolara meeqa sirraa nyaate zim mana kee meeqa fuudhee gurgure zim meeshaa sirraa baasee gurgure zim amma shiin akkanumaaf nuti hamaa haasofna malee zoortee hajjooshitti deebuun shi waan hin oolledha akkanuma ammataan isin hin dhukkubiina yoo dandeessan du'aa godhaa fi namtitti kun akka gara azaabaan nu oofsinu hundaana kanafa ani faaddoon ani seenu rabbuun beeka. Assalamu alaikum ashamaatu kuni kabajamtoota hordoftoota waan koshoo jira jirtu jirtanti nageenya keessinaa qaqqabu jechaa gaaramu waan ajaa'ibaa isiniif qabadhee dhufe egaa yeroo hunda buhaaruu qabdu malee yeroo hunda mukaa'uun aybiidha akkuma isiniin jedhan isiniif yaada. Har'ammoo caaltuun gooddanyaa jechaa dhufte faayoon immoo geelee jechaa dhufte waan ajaa'ibaa nuuf fidu ijoolleen kun yeroo hundaa garuu immoo ijoolleen muraasni yaa waan koo gorsaa mana sanaa baasaa maali mucattiin kun nama dhagahaan jirtu maal warri jettan gorsa osoo galtee fi gorsa Sa'idoo galaaf ture gorsa kiyyaa fi yookiin keessan osoo hin ta'in gorsa Sa'idootu shiidhaa gala ture jechuudha caaltuu bahii mana sanaa yaa caaltuu bahii mana sanaa dhiisii biyyuma kana keessaa bahii anasi gargaaraa anatu hojii si mijeessa jedhee namtichi kun marraa meeqa shi kadhatee hin dadhabne sababa shi haga ableedhaan hajjiin isa waraanu ga'ee ture jechuudha sababa caaltuuti kun guutu kanaafiyyuu abbaan ka jaalate ka maaltu nama geere itti tollaanuu jiraataa jirta achuma teessee ishiin uffata kiyya fu'atee deema uffata kiyyan uffata ta'ee galuullee hin beeku maaluma ishaa go'a akkanii fi mucaan kiyyallee qullaa deemnuufi jetti maal qullaa deemtu magaalaan guutuun huccuudhaaf boosa ganaa lubbuu kee baasuuf deema achi teessee legelleguu malee caaltuun faayidaa takka hin buuftu ani wallaahi sababa ishiitiin nama meeqaan wal lolaa oola nama meeqaan wal arrabsaa oola kanaafuu dhageessu ishiitti xiqqaateyyuu maaluma mana sana keessatti ishee manni sun hunda'uun mush mana sanaa dhiisa naannoon sun ishiidha akka diinaati bakka jechuun mana sana keessatti duutee oolte mana sana keessatti daraaramte mana sana keessatti ilmoo dhabdee ani mana waan kana guutuutti taate keessayyuu maaltu ishee jiraachise dirqama hin qabdu bar dirqama haati ishee achi keessatti dhalte ishii yemanuma kana keessaa hin ba'u yoo itti manuma sana gabba'uu maaltu ishii dhoorti maaltu mana sana gabba'uu dhorki ishiin hin taa'ammoo jettee yoo waan feete ani itti amantee of danda'ee taa'a yoo jette immoo poolisa sirnaa fidee hin finne poolisa fide jette amma caaltu sin dhugaa jettanii namaniina poolisuma jedhamu hin finne poolisatti sin himne gooddanyaan kiyya kunoo dhaabbattee na walaabdee haa galatoomtu gooddanyaa ishiis jazbuma akka ishiiti malee gooddanyaa yookiin immoo ishiin yoo nama hayyuu nama sammuu qabu ta'an poolisa sana bakka inni jirutti boolla qochisiisanii birrii meeqa gannaqanii qabsiisuu ka qaban hajjii jedhu hajjiin korma bakka maal godhure maaliifiyyuu ishiin garaa kutattee akka ishiin waan tokko sangoone waan beekuufu seenee waan fedhe bazabbazee fudhatee bakka fedhe gurgurata nama huccuu kiyyan uffataa maal ishaa go'aa jettu hin gurguratee qumaaraan taphata namicha daakuu fi zayitii gurgure maa'inni huccuu gurguruu waa birqii taate inni gurgure qumaara isaatiin taphata kanaafiyyuu ofii ofitti taphataa jirta malee hajjiin sitti taphataa hin jiru habiibtii yoom akkati naqaa jettee waa inni taatuan hin beeku waa siif ifa ta'uu waan hin beeku kanaafiyyuu warri mana sanaa baasaa irraa dubbatuu dhiisaatii gargaaraan jettan gargaarsi rabbii gaditti kan gargaarsi ishii Sa'idoon ishii gargaaree ture kan karaa ishii qajeelaarra ishii oofaat jiru sila karaa bareeda fumtini meeqa kenneef yaani fursaa meeqa kenneef yaani kan mana uccu bana dhawette suuqa bana dhawette feetu buna shaararra taa'ee gurguradhootti biyya kee galii warri keessii bo'aa jiranii jedhee karatee dadhabe Sa'id innaan immoo waan kun maal gooti maan mandararra jooree waa mandara namaati ishii sirreessuuf deema osoo ishiin jajjabatoo jabaattee osoo ishiin ofirraa loltu yoo humna ishiin dhabde humna ta'eef ishii gargaara malee namtitti achi teessee yeroo hunda lagallagoon dadhabne waggaa guutuu nyinyi jettani maaltu na galchaan mallee mucaashis irraa fudhata huccuu ishii sin gurgurata huccuu fi
duulaabaa fi algaa maalii jinniin kun barbasiitadha waan xiqqaadha. Lubbuu shiyyuu baasuu danda'a hajji yoo maallaqa dhabe yookiin amma deemeenni qumaara sasoo taphatu birrii namaa nyaatamee yookiin birrii namaa deebisuuf akkas godha jechuudha. Maan immoo kan na dhibee na dhiisuu dide ulaan alaallee banaa haa ta'u kan itti ol seenan. Qulfiillee haa qabaatu haa jennu. Manuma ishiitti qulfii jijjiirratuu hin dandeessu yaani caaltuun qulfii mana keetti jijjiirratuu hin dandeessu. Ofirraa dhorkuu hin dandeessu. Namichi kun waan manni lallaa qabu hin beeku, waan mana nisha go'e hin beeku, waan tokko hin goone nati inni sha Ameerikaanii toshii himmatu illaa kuttee kanaaf si barbaada habiibti. Kana kunoo kanaaf si barbaada inni sirraa elmatu barate birrii doolaara meeqa sirraa nyaate zim. Mana kee meeqa fuudhee gurgure zim. Meeshaa sirraa baasee gurgure zim. Amma shiin akkanumaaf nuti hamaa haasofna malee zoortee hajjooshitti deebuun shi waan hin oolledha. Akkanuma ammataan isin hin dhukkubiina yoo dandeessan du'aa godhaa fi namtitti kunu akka gara azaabaan nu oofsinu hundaana kana fa'a. Ani fa'a iddoon ani seenu rabbuma beeka. Rabbuma beeka hordoftootaaf kabajamtoota kiyya jecha kiyya kanatti kan aaranis hin jiru gowwaawwan akka ishii kanaa jechuudha. Garuu immoo warri immoo habshaala sammuu qaban itti bohaaraa jechuumaa fi innaa kanadha. Itti aanee immoo mee faayoo numti kunillee fayyaa hin qabdu wallaahi. Ani ka faayoo kanaa immoo na dhibe amma. Maaltu si dhibee yoo jettan ilmoo harkaan qabdu garaadhaan qabdu. Maaltu hajjii jala ishee of ishiinuu jalaan baatu ishee. Ambe waanuma isaan ta'an kana giraa na gabbaa jira. Wanti faayoo kuni gaafa akka piraankii wal godhanii maal jedhanii akka waan inaafaan keessa ishee jiru ijoolleen meeqa faayoollee abaaraa turanii. Ani ka amma dhugaan eessuma jirtii na dhibaa jira. Dhugaan beera badii qaba, hajjii badii qaba, caaltuu badii qaba. Wallaahi waan numti isaanii namaan galu bakka laaqaan isaanii kun dhuma hin qabu. Teessee amma ganaa mataa gaccabsitee boossi ilaala caaltu. Mee maaltu ishii boochisa? Namticha takkitti gureellaa namicha ofirraa kutuu dadhabdeemu. Wallaahi osoo na taate warqii kiyya baasee gurguree namicha kanaafoo dhaabbadhee mormadha maleemu. Wallaahi mataa gadi hin qabadhu. Nama kabajaa isinii godheef bar kabajaa gootu. Bultii keessan keessatti nama aarsaa isinii kaffaleef aarsaa gootu. Nama jaalala isinii kenneef rakkattaniis beeloftaniis waliin guyyaan kun ni tarti jettanii hobsa horattan bar. Maaluma gootii ishiinii ilmoorraa qabdii kanaafi kan hobsa godhattee maal taate maal ilmoo dhaluun unkaan heerumanii miti namni mana warraatti nama diqaalaa dhalu beeqa jira bar ishiin heerumtee kabajaan nikaadhaan waa haraamaan heerumte halaalaan heerumte kalaas heerumte hin taaneef hiiktee yoo jajjabaattee ofirraa dhorkite namtichi cubbuu qaba. Ofuma dadhabdu malee ofumaaf waama takka yaaddu malee ishiin achi teessee legelleguu bicha bakka haamlee fi nahaase nyinyi jettika waggaa guutuu baga ishiitti jedhan gisee tokko itti xiqqaate innamma wallaahi wanti hajjii kana akkana na ajaa'iba duulaaba kana gagguure algaallee gagguure hojii hin qabu inni miti hojii isaa waama takko eessaan argadhee guurradha beerarraa gamaa gamasii malee waan biraa miti. Ishiin hoogganaa teessee inni huccuuwwan kana dubaltoota isaatii hiluuf deema ta'a maal ta'uuf deemu maal dubartiin maa huccuu dhabde huccuu biyya arabaa jiran huccuu akka fedhanii argatu yoo ofii bitatu dadhabe namni araba jalaa funaannatee uffata rakkoo tokko namni qabu hin jiru rakkoo huccuu namni qabu hin jiru jechuma fayyadamtu hin beektu waan haasoftu hin beektu Oromiffa haasofti Amaariffa haasofti waan hundi isaan hin galleen wallaahi Amaariffa Roozaa sanallee wayyaadha ka Oromiffa caaltu sanarra. Ani egaa waan ni nagalaa jiru tokko hin jiru hordoftootaaf kabajamtoota kiyya gisee tokko hajjii kanatti hirar godhee na aarsa gisee tokko immoo bakka dasneedha har'a dasna godheen bakka maaliifuu waan takka akkashiin hin goone inni caaltuu miila ishiitii aga mataa ishii kana waan beekuufu waan fedhe godha seene hamma ishii gammatee summii laadhee fi hinduutu kun bofa arraabbattee kaatii jedha meeshaa jalaa hatee nan kassaftu jedha mana hidhaa seenee nan kassaftu jedha kunoo mana hidhaallee seenee achumaa dhufee guyyuma 2-3 na dhukkuba jedhee kunoo shunquuqe itti ulfeesse amma mee kan dhukkubbiinsa gaafa sanaallee bar gaafa dhukkube sana gaaf kana godhu gaaf shunquuqee namtitti nama ulfeessu hin dhukkubu hajjiin tonkoliin ni qabu bar tonkoliin ni qabu ishiitu miskiinummaadhuma ishii jaalala bakka bahuu fidide hajjoo jala shunquuqxe malee caaltummo inni tonkoliif godhee dhukkubne gaaf sana namtitti kana hireeshii takkaa cabsuu eegale ammallee akkamitti cabsa jedhee ilmoo lammataallee itti ulfeesse
qosaadhaan kan xiqqoo ishii nagaddisiisu ilmoo isaan jala dhalattu malee isaan akka fedhan walaa godhan. Garuu immoo ilmoon zambiin ishii maal goote ilmoon isaanii azabamti kana xiqqoo gara nama nyaata dhugaa waaqa qaldiidhaan haasaa keessa qoosuudhumaaf jedheen malee hedduu ilmoo isaanii garaana nyaatan daa'ima xiqqishuudha ganaa daa'ima waggaa 2 guddoo miti. Garuu haala haadha abbaa kana laalaa yoo guddatte aga maamleen daa'ima sammuun daa'imaa miidhamti ka jedhu xiqqoo nama gaddisiisa malee ka caaltuu hoolaa keenya wanti nu galchu takka ittiin hin jiru. Inna ijoolleen gorsaanii jettan gorsa soo taatee gorsa kiyya kanaa miti. Barreeffama isin barreessitaniif barreeffama asii ka'ee aga dakaa kana barreeffamu faa laala bara namni kan kana godhuuf kan kana barreessuuf mana namaa taa'ee mana arabaa taa'ee naatoo obbolummaa rabbii mararfatanii kabajaniitu malee caaltuun eenyuyyuu caaltee miti. Kanaafiyyuu ishiin immoo kabaja ofirraa fuuti teesseetuma haali gallegdu waggaa guutu nullee arrabsinee azaaba galaa jirra. Anifaa irraanaa dhorku karabbi arraba kiyya kana dhedheerata guunan waa'ee caaltu laalu maaliifu dubartiin dadhabduu ta'uun qabdu jajjaba ta'uu qabdi maa'inni. Yaani yoo dubartiin kabajaa abbaa manaarra dhaabbatte malee haraamni yoo inni kabajaa ishiirra dhaabbate ishiin kabajaa ofii gochuu qabdi. Wallaahi jalaa baatee waraqaa sanas adda biinxattee kormittii taatee hojjetattee isarra aanuu qabdi malee ganaa yeroo hunduu teessee jaaltuun yaa rabbi kiyyati nama sani waama jedhu wallaahi ummata keenya wallaahi anallee na arrabsitu amma natti kaatu natti hin ka'ina wallaahi aareetan isiniin kunuu ijoolleen hedduun osoo baatanii viidiyoon akkana iyyitanii arrabsitanii kadassin jedhee isin keessa akkana baafattantu jira. Garuu immoo isinitti waan hin tolleef barreeffamaan ibsattu ani immoo qaaqaan ibsadha. Egaa viidiyoon har'a qabadhee dhufe kanuma viidiyoo biraan hanga walitti deebinutti turtii gaarii galatoomaa jiraadha. Yoon balleessi na of kalcha akkuma yeroo baay'ee isiniin jedhu ka badii hedduu dalaguu danda'a hin beekamu yaani haalalla. Keerumaa fi du'aa godha uummata magaalaa kanaaf. Anillee hagammaa fayyaa qaba. Gaaf fayyaa dhabe anallee kanan arrabsiin adaraa. Waan koo keenya maaluma situ keedhaati biruma taraa malee nan tuqiin adaraa ayyaanan bu'anan ishee. Bye bye.